Dikarraa na fidde. Jaartii tiyyaa siin jedhe bar maali maali eenyu na gaafata amma siree. Nurraa achi maal Duba eenyu seera? ta'aa sii kadhaani. Maali maali qoqoo mana kiraa mana jinni keessa maal abboo maal fidde amma maal maal jechuudha. Hin fadhuudha mana sana hin fadhu. Kai kalaas hin feetuu mire? Kai kalaas jaalatteeti miti. Jaaladheeti dirqiidha. Lakki mana osoo waan biraa taate sirrii dhala keessarraa sababa dhalaan itti dhuftuuf himaa jechuudha. Dhala dhala maa maa. Hin fadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya akkamiin nagaa jirtanii baga jiraattan bakka jirtanitti hunda keessanuu rabbi nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaatuma. Mana biratti Mustafaa akkuma isin gartanii walitti araaramnee turre. Walitti dhiifama walii goonee ani waa hundatti walii araaramnee jirra. Ammaan tan immoo manatti gallaa jeetittiin isa isa dawwalee yaame. Akka darsa kiyya fuunee akka mana isaatti mana duraanitti mana kaanitti waliin gallu jechuudha. Immoo gizee inni dhufe Waa inni jiruuf kaanuma laaluuf jechuudha xabaan. Mana sanitti roozaatti galchita. Ani mana duraan roozaadhaanti siin fuudhe jetteen sanitti galuun barbaadu mana biratti yoo na galchite malee mana beera duraan dhalaalee itti fiffidattee wal dhalaa hojjete turte hin barbaadu. Saniifuu manuma biratti mana haareetti waan jireenya haaree eegaluu deemnuuf manninis haaree Wanni hundinuu haaraya meeshaanis haaraya malee hin barbaaduun jaani. Hali inni nu siif manni saniif kunuu maal qaba adii yoo itti galte rakkina maali qaba juus hin beeku. Hoo dhugaa saniin yaani jireenya haaraa sana eegalachuu barbaade mana biratti naaf kireessa. Hin kireessa yaa mana bira galla jaa hin beekne. Hangizee inni dhufe immoo Fuula guureetuma akkanatti mana sanitti galuu hin barbaadu mana biraa maleedha jaani. Xabaan kun waan dhugaati miti xabaan biraan kidhaan irratti dalaguu deema. Hali inni eenaan jaa walla kabiraattis hangaan kabiraatti si kireessu asuma taa'ee jaa immoo hangaan kabiraa si ilaaluttu manuma roozaatti galchuu deemu sanitti manuma dhalaaleetti fidatu sanitti San kee teesseenti naa obsitaa naan jaa hin beeyne garuuyu. Almuhim daawwattotaa fi hordoftoota keenya. Darsee huccuun hedduudha. Ha? Huccuun hedduudha hundi dura hundi xiqqaa Hojii dagadhee si dheengate. Huccuun hedduudha. Taataan dhalaa wayiidhumatti. Ha? Taataan dhalaa wayiidhumatti hin akka dhiirti jettutti. Maal taataan dhalaa natti waliin gamammartee gadi hin baata taataan maal? Maaliif hin mormuu suuta kaasee yoo kadhadhee gabbaa malee. Ani miti amma silaati manuma mana kamitti haa galuu deemu. Meet. Mana kamitti haa galuu deemu. Maali? Manna. Mana galuu gaamii deemaa? Maal jechuudha? Keef maal jechuu yaani mana dhalaatti fiddu sanitti silaa kan hin galu kanatti. Ha? Mana dhalaa meeqatti fidde sanitti silaa galan. Akka. Dhalaa yoom itti fide ati? Dhalaa tam itti fide? Ilmaan mana roozaa duraan si fudhatte sanitti waan galu rabbumaan rabbi. Maal jechuudha? Manaan duraan keessaa deemutti waan galu manuma haaree maaliif namni gisee jiruu haaree eegalu Yeroo haaroo eegalte ati? jireenya haaree waan namni eegalu waan haaree haaromsa waa hunda meeshaadha mana waa hunda. Duuba meeshaan asirratti hin gattu akkas taana. Maal asi gata kee? Atoo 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 haaroo atoo biraa kayyee. Atoo An kaa haaraa Eh? An haaraa akka mataa Haaraa? keetti. Maaltu haaraa Ati si immoo maaliif Fuulli kee maaltu haaraa fuula keettu haaraa moo? Fuulli kiyyaas haaraa wanni kiyya hundinuu haaraa. Akkasi. Durbummaa illee deebite akkas taanaan. Durummaa moo durummaa duraan guyyarraa dhalarraa fudhatta amma hoositti haaraa. Amma. Maalitti gata? Yoo margite. Amma bara waan dubrummaa ta'e wayin siin jeen. Duuba maa wanni Mana hundaa- haaraan siin jee malee. Mana haaraa. Waa'ee dubrummaadhaa immoo ni barbaaddatta duraan barte guyyarraa fudhachuudhaati. Ayyaa. Saniifuu rakkina hin qabu. Mana ani si gaafadhe mana kana si gaafadhe maalikitti. Atoo dardarummaa qabdaa gisee dubrummaa qabdaa. Hin qaba hin qaba. Ee maali shakkii qabdaa? Ee. Ha? Sanii miti amma mana naa naa deebisi mee waa gaafii si gaafadhe naa deebisi. Mana sanitti galuun fadhan. Maal Mana goota? haaree malee. Ma eh? Mana haareetti malee mana sana galuun Mana barbaadu. akkas sana asuma taa'i gaa. Nin taane haayi. Kifil mataa ta'e si geetti nu geetti kala isaatti firaashii Maal dalee daree tasi? Akkam jechuudha? Asi maal dalee daree? Karaa atis manuma keetti galta akkas taanaani nama manuma fiitta. Kayf jaarsa jaartiin gargar galti. Mana dalaalatti fidatu sanitti hin galu ree. Ati asuma teetta kakala sanuma gurfa ilaa gurfa takkatti tana teenna wasallallahu wasallam nu beekte. Mana nan kireeffadde galutti gallaan kaa'ee nu dhiire duuba akkasitti Amma aanuma osii dhiire. Kiraa sirraa kafala waggaa tokko Laa guyyee tokko. narraa maal narraa kafalta duraan narraa kafaltaa miti. Eh? Duraan narraa kafaltaa miti amma na biraatiin siin jee malee kana Kalas maal dhiisi kana maal kanuma kanumarraa kafaleeti. ta'e? Keessa galta gadi deebilfinna. Akka saanaan kan gabbara Achitti hafnee- mana kee ati mana sanitti gale deemu. Ammoo eessatti? Mana ijoollee dhalaalee ta'eeti sanitti gale mana mana sanitti guddaadha. Hunda kifili kifilii kan ni ta'a akkasitti. Hunda kami? Mana duraanii haa. Moo sanumaa gadhiista? Manni kan kee kamiree mana kamii Duuba manni kiyya gaafa bite mana kiraa kiyyaa miti manni kiraa hunduu jedhe gaafa bite manni keeti kiyya Ta mana jechuudha. bituudhaa bituu hin dandeessu hiruma Hin danda'u mi? si adeessu. Hin danda'u haa? Ka kiraa Hin danda'u. san kiraa isaa yoo. Kiruu hin danda'u alhamdulillah mi? Ka kiraadhaa. Maarree duraayyuu maal jedhan beektaa alli alii boonaa nuun jedha qe'een jaldoo buukuu nuun jetteedha jaldeessi. Aboo haaji namni hundi si kabajaa. Haatummaan manaa ta'e maasi kabajuu diddennaan qullaan wajjin ciiftee jedheen beektaa. Atis amma akkasi bituu hin dandeettu jechuun tun silaa waan biraati. Bituutti dhiisa haa Qo- bituu qo- qo- san guddaa nama bara uummanni Bituu hin dandeettu Qiyaasuma fitti haalama mana haara kireessii ta'an jee malee ani. Bituu hin Ta dandeettu. bituudha Hin danda'u. ta sanganaadha haasan waan hin Hin dandeettu jettee bara. Tuma itti ilaalama. Lakki hin dandeettu jettee. Hin dandeessu kaa silaa hin dandeesse maasii dura hin bitini asii booda ganaa maal bitte. Wallahi. Kalaas tarte mi as duuba deema. Tara haala namni gizee lakkuma guddachaa deemuun baddulloomaa deema dardarummaan duraanii xiqqeenyummaan duraanii wayitaa akkasuma. Nama xiqqeenya waa godhate guddina keessa waa godhata. Aywa. Amma mana sanni kareessuma kaatee baata. Ammoo. Ishee na ajaju jirta bara. Na ajaju jirta maal taate? Maalis si aji jireen kun Kaatee shanta guurtee baata kaa. Hin booree mana sanitti maaliin godhaa hin galu. Akkati feetu? Aywa. Siraan akka fatee ta'e akka fadhinnaa keetii jira. Egaa jaartiin akka jaarsi jedhe deemti. San walii galaniiti. Waliigalteen maal Laakiin waliigalteen? kunis boortuu Mana keetti lakki. deemaa kunis jechuun Mana kiyya kee deemennaa. amma achi jecha kiyya deeman hin taatu bara sokkettiin si garafa. Si ati si harka sirra qabaara. Haay. Si mana illee naa galin si kadhata jaraarta. Mana amma sanni Qoqo qoqo jaartiin akkamii jaarsi waan jedhanii kan deemne maal Nama jedhan? jaartii duraa dandeetu dhalaa biraatu fuudhatti yaada yaada Ammoo. namni. Nama Eenyu anaafuu mana jaartiin? godhuu mana Simo, godhuu mana maal? dadhabde. Mana maal? Manni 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 dur kamaaliiti. Kama achi kasunoo kan nuti manni shuqqaan ji'a saddeet Saniin falu. dhugaatii baate taa'u sun qoy qoy qoy. Laa sanin Duniyaa bukkeettu kireessee taa'an san kijibumaa fi mootummaa dhalaa kireessee fattaalaa keessa jiraan barbaadu san. san mootummaa kafaltii kafalaa raagati. Laa mana badaa sani sanin barbaadu san mana dhalaan fattaalli hundi keessatti. Dhalaan fattaalli ta'a. Hin barbaadu. Fattaalli tami tamtu keessa taa'e dhalaan mana geette tami. Himi kaa dhalaan tamtu keessa kaa'e. Miiroon isiitu sani maal obboleessi taateeti siidha. Meeroon keessa teette. Irraa hangam meeshaa si biratti guurattee galte roozaan akkasii. Meeroon keessa teette. Dalaalaan dhibba takkaa si bira dhufe. Mana sanitti. Mana misohaa dhalaa gosa orgama dhiira malee mi. Manni jalaan Mana keessa jaartiin- jirre tokko taphee Kalaas mana kas- dhiirti nagaa dhiirti kabajaa qabdu akka garteemi dhalaan mana isaa dhalaan osoo kophaa jiru osoo jaartiin qabde hin seentu. San manni jinniin akkana weerra qabamtee teessa kalaas. Dhalaan qalbiin isaanii hundi achuma keessa jirti. Kalaas akkas taanaan. Eh jinni achuma dhayxee quraana qaraataa dharaa qabtee. Quraana si deemetti karaa si sheekan. Ganama subii kaatee quraana yoo qaraatee ayatul kursii qaraatee yoo rafte jinniin ganamarraa Jinnoonni galgala. dhalaan bo'oodis. Eh? Jinnoonni dhalaan. Halangeen baasan jinnoota dhalaa subii gisee irra rafte Akka argitee isaan dhaqee gidaara kan biratti Lakki qara'e. si si tumna malee. Gidaara Sokketti. jirti mana sani jirti wayii aanaa Lakki immoo. Guduu ammalee rafta saniif jinniin ganama galgala sitti wanni gooti. Kayyam tapha dhiisi. Inni ilaalaa Kai argine. Kai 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 tapha tapha dhiisi. Mana sani yoo nagaa akkana jirta malee hin galu. Hin kireessu akkas taanaan. Akkaan Tanaan iskoola namu karaa. kai shanta guuri. Tapha kee inni hin beeku. Maaliif hin kaa? Haa hin taphattisi. Haa mana mana naa jijjiiri. Manni si Manni jijjiiraa akkana jijjiirama qaba manni. Ayo. Mana jijjiirraa kana Dallaalaa dallaa- jiraame wayii mana bitanii. Dallaalli duniyaa bukkeetii kan inni barbaadu olii gad deeme. Dallaalli. Ha? Dallaalli ni ture. Haa mana abbaa kiyyaati kan dallaalli soqee naa baasu osoo kun kun jiru kan Ka kan abbaa inni keetii kireessu. maalirraa soyitaa yeroo sana Kalaas abbaa keetii itti galte. Ka kana birrii kafalaa sanis dhaqee kafalaa addamas. Ni kana baatiin dhumattee. Duniyaa haaraa miti yoo duniyaati. Ana mana irraa ba'uu barbaannaan namni Hin ba'u irra maali waan ji'a meeqaa kafala amma fakkeenyaaf kana haaraa dhaqee waan ji'a ja'a kafala. Akkas taanaan deemi itti gali. Itti gali kan kan gama na haaraa bantutti fiddutti. Ani takku si tumee hin beeku sokketti. Maaliif na tumtaa warra asuma? Kalas kanaafuu adabadhu wallahi jinni ilaa si dirmammeessee takka takka walla walla. Roozaa na seete haa. Roozaa. Roozaan amma roozaan amma amma roozaa lafa kaayee rabbi. Roozaan Amma kabajaa ta'uu qabdi. leedhaan Laa tumuu roozaan anaa daraartuu miti. daraartuu hin jettu laal kabajaa Laa- qabdi kabajaallee sii laa- gooti. Roozaan kabajaallee sii gooti. Ta kabajaadhaan ta'e abbaa hin beeku. Kalaas ka roozaan na seete hin jedhin. Annaba na tumutti maal na seete? Ah. Gabra warra keessaniiti. Gabra jaartii tiyya kan nama na gaafatu jira jiru. Nama na gaafatu jira. Haa. Eh? Haa. Eenyu na gaafatu? Maal sin gaafannaa noo maali yani wantiidha dikarraa na fidde. Jaartii tiyyaa siin jedhee bar maali maali eenyu na gaafata amma yoo siree. Nurraa achi maal Duba inni seera. ta'aa sii kadhaani. Maali maali qoqoo mana kiraa mana jinni keessa ramaa alabboo maal fidde amma maal maal jechuudha. Hin fadhuudha mana sana hin fadhu. Kai kalaas hin feetuu mire? Kai kalaas jaalatteeti miti. Jaaladheeti taphattisi. dirqiidha. Lakki mana osoo waan biraa taate sirrii dhala keessarraa sababa dhalaan itti dhuftuuf maa jechuudha dhala dhala maa maa. Hin fadhuu mana sana. Kai daraartuun tapha dhiisi. Mana sana hin fadhu. Kabiraa karees. Wallahi akkas taanaan baadiyyaa galtaa iyyuu Baadiyyaa yoo galan nagayaan kanumaa Kalaas akkas taanaan beenu wanni mana tasinaa gootu hin jiru. Wannummaan takkaan jiru nagayaan jiraata. Kalaas beenu. Mukkeeni Achi dhaltee wanni loon hundi haguugdi. magariisaa wanni hundi Kalaas kai eeyyee. Akkas taanaan fuudheetuma baadiyyaa si galcheeti. Asitti Asitti immoo dhalaa hin ta'u hundi olii gad deemtaa rakkina Kalas qabu. mataa beenu namni illee kanaaf ganama galgala mucaan fuudhee ari'anaan hin jedhini. Duraanis tabiira sitti haaraya. Eh? Siif haaraya dhalaa 100 kana fuutee san baastee. Amma, kana amma fuudheera fuutee, takka tanaan manni ta'e, manni ta'e. Amma amma Dhalaa namni bira wajjin. beekaa kan dhala inshallah bakka takka hin qabne kayam fayyada Akka yaasa gartee labbii malee waan takka namni beeku hin jiru jechuun dhageenya. Duuba amma maal jechuudha akka kee balleessan. Ta'a jinni itti dhee mana siin Amma kai kaa jaalta. Haqnummaa nu laa ati mirga kiyya dhiibaa jirtu mana haaraa siin jedhe. Lakki manni duraan siif kiree. Dandeenyaanis namni haayee siin laalaan kireessinaa ijaa Lakki malee. bara waan atetti waan fudhatama hin qabne osoo waan biraa taate sirri dhalatu achi galee dhalatu keessa dhala sharmuu maal maal jechuun kee waan biraati. Fattaalaan jee waan hin jenne. Fattaaluma sani kaa fattaalli maal? Eenyu si fattaala? Ni beekan namni fattaala. An tola fidaa tola fakkeenyaaf tola kireessa mana sana. Namni mana kiraa irraa akkam goonee baanaa jedhee yaada isiin ammoo manuma kiraa kanarraa sannaa kireessi. Jaartii akkanaati jaartiin nama nama guddatu. Mana gizee kireessanitti adii xiqqoo qaban namni irra kaayyatee bituu bituu taanaanis. Mana kanallee sanillee akkasi kireessaa walirratti mi abbaa qabeenya. San gadhiisare. Ay dirqama mana lama kireessitaa? Yoom kafalamee herreega ji'a kanaa yoom kafale? Guyyaa 3 dura kafale. Naa deebisa immoo duniyaa Illaa bukkee dubarratti ni eegan. Ha? Illaa hanga dhumaa irratti mana ni barbaaddare. Eenyu? Sillaayoo amma Kalas ka amma amma achi galtee- gabbaatee hangas asumaan ta'a Hin lakkee. teettos. Asumaan ta'a hangas. Hanga barbaaddee wanni taa'utti rakkina hin qabu. Gizee manni argamee wanni hundi itti godhametti Bari hin teettu. nattuu hin dhufin Akkas taanaan hin anaantu kireessu iyyuu. ta'a wanni baajaaj Hin fidatee kireessu iyyuu. gala. Kophaa taa'uu deemta? Kophaa si seenessaa kophaa? Kophaas taa'ee taa'e. Maal duraan namaan hojii galuu ture? Atama hadha irraa kaasee jaarsa qabdaa baritti. Ka dura addaan wanni taanee miti ammallee hadha irraa kaatee ilaal. Asumaan balbaluma tana gabbaatee ol hin deebitu eeyyama kiyya malee. Atis hayyama kiyya malee balbala na gabbaatee hin deebitu ture. Amma beenu gara manaa siin jedha araara. Mana isaan hin faduu dirqiidha. Dirqiidha. Waan hin Walla sobiin. dirqi. Dirqiin akkasii na bira Dirqi jaarsaaf jaartiin. Laa, dirqii miti. Hai. Sokketii tana sirriitti. Kan si godhu jira khayra khayra namarraa eegame. Biraan kina godhuu jirta. Eeganarraa harkaan na gadhiisa maali dhiirummaadha akkana nama kumshaadhaan irraa guutan. Aha dhiirummaa yoo Biraan kina jaartiin likkii nama argatte. Jaartiin likkii nama argatte laata. Qulla qaama keessa laata siirri baakaa subii ka'anii. Lakkisa ta biraa fuuta. Tabiraama. Tabiraa. Talaala kanatti garteemi Olvi namni beekti tabiraa kabajaa ta afaan hin beekne ta gurraan hin dhageenye ta ijaan hin argine ta akka harra dib godhaa jirtu san san rabbi si haa baasu. Talaala waan Afaan hin jettus beekne. ol jettus ol. Maal Gad jettus lakki lakki gad. qoqoo nama jijjiiramtee deebitee kan qulquuftee deebitee maal qaba. Amma kan yeeyyee shaantaa gagguuri. المهم daawwattoota fi hordoftoota keenya silaa marfuut gizee namni walitti araaramuu deemu ni beektaa? Gizee mana sanarraa hin barbaadu kabiraa jee hayyee mana bira si galchina abshir jee namarraa nama sossobannaan ati immoo goggoota mana nama dhiibda. Amma akka nama karaa kaaratti na laaltare. Bara waa hedduu ganaa mul'ifattaa fi majallisan malee. Laa mul'ifachuu miti waan ta'an waan ta'an Dubbattee amma viidiyoo waa meeqa dubbatte beektaa namni waan namaan jedhe beekenya hadhuma deemanii karee yoo wal lolan jedhan. Osoo amma ana tokketti lat godhee Ee, nu daawwattoonni keenya ni beekan nuti duraanuu akka yaa'ee malee nageenyi nuun jira. Siika. Yaa'ii malee Eh, nageenyi. Duraanuu ni beektaa? Amma roozaa Dhalaan guyyaa waan tokko feete yoo lolleen balleessi beeknu. taate Guyyaa tokko lolleen roozaa deemtee bira galtaate rakkoo Eegaa. qabdu. Guyyaa tokko lolleen beeknu. Guyyaa tokko waliin lallee rabbi olii isin haa dhiisu. Eegaa.